Aya Studio. Fintane hirabnu nuti gudab shurshuru appa warran kuppanu tikse narin gurguru hirranga dedesa kutabbu safetensa hirran ole basena lencha posona sena galfata galan sabah Akamin baate gaba namni dara basani dara dan nama kaba sareno fin guddisan karifan jahatama uma dubbi barana ijara mundir kama agaisi fanama tolli keesi damase sabamni jijjirama naftanya kufte kaase maltaate yaana mana siidaa bineensa dhaabde ekera abaarama nutti faarsuu jalqabde yaa jigaa koo barri kun waan hunda baata kormi dalatti asene ya jigako gabita dini sinyata gafa doroba masene Akkamo mandagatere wadagate oso gandarra demto biyyi sirraa garagalee maal jettere gaafanu walgeenyu akkamo mandagatere dachaane kaayeroon ga'eentenyu saba qoqqoodda ati eenyu nusi wallaalle ati eenyu biyya qoqqoodda ati eenyu asee gugguufta ati eenyu atumti eenyu ati eenyu ati eenyu atumti eenyu ati eenyu ati eenyu kulli naftanyaate diroos oromoo jalqaba wallootti ugguree minilik harmaa fi harkanu muree haayila sillaaseen dabaan nama biyyaa falmu yakkeetu fannisee oromoo abbaa lafaa saamsisee hayyuu galaafate dargiin qeerroo wayyaanee biyyatti galchee piiphiin sirna naftanyaa nutti dhalchee sangatu adanu hiru yalina isi warri sena hatu gadisa sabab dabatu injalli sindandi haka yana mahamba turratu akka jobira firaka akkam naguma jallanko bosona labuun abjete argite dipo firako sibjirra sabab dabbate uljedi ballo me ballo o ballo me ballo o ballo me ballo o ballo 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 lammin kesi wamu
Oromoon keesi waamu Wallagga si waamu Gujiirraa si waamu Naqamtee si waamu Gimbiirraa si waamu Mandiirraa si waamu Dambidolloo si waamu Mattuurraa si waamu Goreerraa si waamu Beddellee si waamu Jimmarraa si waamu Harargee si waamu Dirreerraa si waamu Ciroorraa si waamu Finfinnee si waamu Amboorraa si waamu Tulluu Boolloo si waamu Siirraa si waamu Ajjeerraa si waamu Baaleerraa si waamu Ginniirii si waamu Booranaa si waamu Walloorraa si waamu Oromiyaa si waamu Aya Studio.